Harka fuuni akkam jirtan baga nagaan gara Dajuu Teekitti deebitanii har'a wanti waliin ilaallu baay'ee hojii waan fuulduratti hojjechaa deemnu waan teekinooloojiin bara kanaa barbaadu hundasaa akkamitti itti fayyadamna kan jedhu waliin ilaalla. Artificial Intelligence Master Class ChatGPT DeepSeek Gemini Cloud OpenAI Development fi akkasuma wantoota ChatGPT wantoota AI wal qabatan kan detail ilaalaa deemna. Daily live hojii keenya guyyaa irratti wantoota hojjechaa deemnu akkasuma featurein addunyaa kana maal akka ta'uu danda'u AI kana keessatti ilaalaa deemna jechuudha. Koorsiin keenya akka mana barumsaatti barachaa deemna jalqabarraa kaafnee hanga dhumaa wantoota nu barbaachisu hunda hojjechaa deemna jechuudha. Jalqaba irratti course introduction artificial intelligence AI is transforming how people work, learn, communicate, build software. Kana jechuun maal jechuudha? AI maal hojjetaa? Waan namni akkamitti akka hojjetu baratu, akkamitti akka hojjetu, akkamitti akka dubbatuu fi software akkamitti akka build gochuu danda'u kan ittiin beeknudha jechuudha. Modern AI assistants such as ChatGPT, DeepSeek, Gemini, Claude can understand human language, answer questions, generate content, write a code, analyze document, and automate tasks. Then this course is designed for complete beginner and gradually progress to develop AI application development. By the end of this training, viewer will be able to understand AI fundamentals, use ChatGPT, write professional prompts, compare different AI models, use AI for business and productivity, build AI-powered applications, integrate OpenAI APIs, create AI chatbot, develop AI agent, launch real-world AI projects, learning outcomes. Then first start our projects and our training introduction to artificial intelligence. What is artificial intelligence or AI? Artificial intelligence is a simulation of human intelligence by computer. Kana jechuun amala dhala namaa kompiitaraaf kennu jechuudha. These examples of AI first ChatGPT, Google Gemini, DeepSeek, Cloud, Siri, Alexa, and others. There are 3 types of AIs, but others are there. First, narrow AI, general AI, super AI. AI applications when we apply on educations, healthcare, government, finance, agricultural, transports, war, and in everywhere we use it. Let's exercise. List 5 AI applications used in your workplace or daily life. For example, if you are a developer, what you use? For example, generating code, analyzing code, testing code, and others. What is tools you use? AI applications. The second one is module inni lammaffaan maalinni asirratti wanti yaannu maalinni AI application iddoo itti applicable ta'u iddoo itti hojjetu barnoomsa irratti hojjechuu danda'a. Fayyaa irratti, waajjiroota mootummaa keessatti, waajjira faayinaansii keessatti, iddoo qonnaatti, geejjiba irratti, waraana irratti, teekinooloojiiwwan industiriiwwan garaagaraa keessatti iddoo hedduutti AI'n application hojjeta. Iddoowwan namoonni ammas ilaalaa jirtan baay'een keessan IT trainidha. Iddoo guyyaa guyyaadhaan AI itti fayyadamtan irratti bakka 5 applicationoota 5 AI itti fayyadamtan listi godha. Akka exercise'itti jechuudha. Fakkeenyaaf developer yoo taatan koodii analyze gochuuf, koodii generate gochuuf, akkasuma immoo dokumentii koodii keessanii ittiin barreessuudhaaf kanneen biroo yeroo fayyadamtan AI fayyadamtu. Warri fayyadamtan jechuudha. Bara kana AI ala hojiin hojjetamu baay'ee isaa xiqqaadha waan ta'eef hundi isaa AI'dhaan hojjetama. AI kana keessatti immoo AI'n akkamitti itti fayyadamtan warri itti fayyadamtan san immoo 5 komentii irratti naa barreessuu hin dagatinaa.
Inni lammaffaa understanding ChatGPT dha. ChatGPT jechuun maal jechuudha? Ishee kana beekuu qaba. ChatGPT jenna namni hundi keenya maal jechuudha? ChatGPT jechuun ChatGPT is an AI assistant that understand and generate human language jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? ChatGPT AI dha. AI assistant dha. That understand inni hubata waan namni jedhu human language jijjiiree uumaa jechuudha. Kan capabilitiin dandeettiin isaa maaliin inni ChatGPT'n kun tokko gaafii gaafatama deebii kennaafi artikelii barreessuu danda'a, koodii barreessuu danda'a, samaraayiz gochuu danda'a, dokumentii keenya gulaaluu danda'a. Laanguujii barbaanne laanguujoota naannoo laanguujii 80 wayii tiraanisleet gochuu jira. 83 waan akkasii tiraanisleet gochuu danda'a. Create business report create gochuu danda'a. Inni bira akkaataan nuti prompt itti gaafannu prompt jedhama. Wanti gaafin nuti ChatGPT yoo AI kamuu ittiin gaafannu prompt jedhama. Kan nuti ittiin barreessinu komandiin teekistee fi ati waan akkanaa naa godhi jennee nuti itti barreessinu sun prompt jedhama. Promptiin kuni explain cloud computing to a beginner yoo jennee direct nu barreessaa jechuudha waan barbaadamu. Prompt engineer jechuun maal jechuudha? Prompt engineering is the skill of communicating effectively with AI jechuudha. Kana qabachuu qabdu. Serious. Prompt engineering jechuun the skill of communicating effectively with AI jechuudha. Bad prompting akkamitti barraa'eeta? Right report yoo jenne bad promptidha. Waa'ee maalii nu barreessa? Hagam nu barreessa? Eenyuuf barreessa? Maal irratti barreessa kan jedhu hin barroofne waan ta'eef bad promptidha. This is not prompt engineer. Prompt engineer yoo ta'an immoo yoo waa'ee akkaataa promptiin itti barreeffamu baranne akkamitti ibsina? Write 500 word report about digital transformation in municipality, including benefits, challenges and recommendations jennaan. Amma nuti akkaataa mata duree kennineef irratti hundaa'ee daataa nu deebisa. Prompt engineer or prompt jechuun maal jechuudha? Role plus task plus context plus format jechuudha. Kana qabatee kan deemu promptidha. Role jira, task jira, contextiitu jira jechuudha. Example, act as a government digital transformation consultant. Create a report explain how AI can improve municipal service. Use simple language and provide example exercise kan jedhu nuu kennaa jechuudha. Create a prompt for education, for finance, for government, for business. Kanneen example kennaaf akka nuti irratti hojjennuuf kan isin kennedha jechuudha. Maaliif promptii 5 kan fayyaa irratti, kan finance irratti, kan government irratti isa kamiin kan wal fakkaatu ishee kanneen jechuudha. Yoo laaltana act as a government digital transformation consultant. Create report explain how AI can improve municipal service jedhaati gaabii akkanaa 10 qopheessa. 5 yoo xiqqaate 5 qopheessa. Comment irratti naaf ergaa. We have reward. Badhaasa qabdu. Comparing AI model ChatGPT strong reasoning dha. AI modelota jiran keessaa strong reasoning dha. Coding irratti baay'ee high dha. Research irratti baay'ee hojjeta. DeepSeek immoo coding irratti baay'ee hojjeta. Technical task dha. Wanni inni hojjetu technical task dha. Claude long documentation dha. Writing irratti Gemini immoo Google ecosystem integration irratti hojjeta baay'inaan. Kan Google waan ta'eef. Practical exercise, ask the same question to each AI model and compare result. Wantoota wal qabatan gaafatanii deebii argachuu dandeessu waan ta'eef. AI for productivity, use AI for email writing, meeting summarize, translation, proposal writing, research, presentation, criteria, practical and others. Kanaaf wantoota baay'ee isaa kan series irratti taanu hundi isaanii eessarraa dhufan? OpenAI waan jedhamurraa dhufan. Introduction to OpenAI API. What is API?
application interfacing kun maali? API allow application to communicate with AI model jechuudha. Inni kun architecture wahii qaba. User, website, OpenAI, API, resource. Then step 1, create account, generate API key, connect application, send the prompt, receive response. No deebisaa jechuudha. Kanaafudha first AI application in Kenya, AI question answering system. Requirement front-end HTML, CSS, JavaScript dha. Back-end Node.js fayyadamna. AI in Kenya, Open API fayyadamna. Featuring Kenya user interface AI return answer. Learning goal in Kenya maalin AI API integration dha, user interface design dha, error handling dha. Kun moodeli kana keessatti waan dhumuudha jechuudha. Isa kan waliin hojjechaa deemna. Real practice waliin gochaa deemna jechuudha gara sistemaatti yoo gallu. Moodela 8 immoo build ChatGPT clone project 8 projectiin kun jechuudha. Develop simple ChatGPT style application. Featuring isaa maal qaba? Login page qaba, chat interface qaba, conversation history qaba, AI response qaba, technology stack nuti fayyadamuu qabnu maalni next.js, TypeScript, Tailwind, CSS, database keenya PostgreSQL fayyadamna, OpenAI fi OpenAI API fayyadamuu qabna jechuudha. Modula 9 irratti wanti ilaallu maalinni AI PDF assistance. Objective in Kenya maalinni tokko allow user to upload PDF file and ask a question. Workflow, upload PDF, extract text, store context, ask a question, generate answer, application, government report, contract, police report, and other papers. Module 10 AI resume builder. Feature, generate resume, create cover letter, produce LinkedIn profile, name, skill input in Kenya, name, skill, experience, output in professional resume document. Akkanu kennuudha jechuudha. Kun hojii hojjechuu deemu. AI translation system generate hojjenna. Ittaansanii maalinni language hojjenna. Language translation English, afaan Oromoo, Amaariffaa. Then featuring text yoo kenniniif grammar correction gochuu danda'a. Language learning support gochuu danda'a. Model modula 12 irratti immoo AI agent build goona. AI agent workflow keenya maali? Goal, plan, search, analyze, execute, report. Example, research agent, customer service agent hundeessinaa jechuudha. Inni taaniiru government service agent, procurement assistance, final capstone projecting Kenya build an intelligent AI assistance feature, user authentication, chat interface, PDF upload, AI search, translation, report generate, voice support kan jedhu develop goona. Sanaa booda technology stack nuti fayyadamnu front-end, next, back-end, Node.js, Postgres, database dha. AI keenya OpenAI deployment, Docker, Nginx fi Linux server fayyadamne deploy goona. Assessment keenya wanti nuti hojjennu more namni kam marratti percentage baasuu qaba jechuudha. Kana hanga dhumaatti waliin ilaallaa jechuudha. Dubbii jalqabaa kaafnee hanga dhumaa tokkoon isaa cover gochaa deemna. Yoo isinitti baay'ate pause gootanii bira darbuu dandeessu. Hanga ammaatti warroonni YouTube channelii kanaaf haaraa taatan garuu subscribe gochuu hin dagatina. Like share gochuus hin dagatina. Kanaaf jalqaba irratti jedhamti deebinee keenya akkamitti koodii barreessuu dandeenya kan jedhu jalqaba kaafnee AI akkamitti banan kan jedhu rahaata jalqaba duraa AI modelii AI ChatGPT yookaan DeepSeek akkamitti itti fayyadamuu dandeenya kan jedhu haalaan jalqaba duraa browserii qabaachuu qabna. AI fayyadamuudhaaf AI fayyadamuuf maal qabaachuu qabna? Browserii qabaachuu qabna. Browserii tokko ni banana. Browserii qabda. Fakkeenyaaf new tab eessa dhufeen new window haa banuuti. Or akkas goonee maal haa godhu? New window sottaane accountii kan biraa isa kana seenuti. Accountiin kun accountii haaraadha. Jalqaba duraa ChatGPT irra jiramu hin jiru kan jedhu cheekaa godhu ChatGPT yoo jenneen
hin qabu. Moor gaafa sarchi goonu chat GPT jennee gaafa sarchi goonu interfeesiin nama hundaaf dhufu isa kana fakkaata. Hundumti keenya Google irra seennee kompiitara intarneetii qabu yoo sarchi goone isa kana argan. Kanaafuu isa homa akkaawuntii hin qabne irratti right code that write HTML code, HTML and CSS code for login page with design by CSS jenneen kenninaaf stay ameen maal gaafata akka login goonu history keenya qabachuu barbaada ammaaf almaan ta'u sanaa booda erga story fixeera login page nu hojjeteera ishee kana copy godheen ala kan dhufa asan dhufa iddoo tokko seenin as dhufeen faayilii create godhu new folder haaraa tokko create goonee fakkeenyaaf AI tuutaa jedhamu isa kana keessa seennee immoo media jedhamu VS Code'dhaan manechuuf waan hin ta'eef wanta qamaan code doorsinnee bannaa jechuudha. Erga isa seennee asitti maaliin godhaa namba maseetaa new faayiliin create godhaa jechuudha. Sinan dhufaa new faayilii iddoo kana dhufnee new file sanaa booda index dot HTML kan jedhu hin banna. Sanaa booda iddoo kana keessatti index dot HTML kan bira dhufnee daataa keenya kan asii copy goonee akka dhumnetti isheen tuni koodii keenya isheen tuni immoo print gochuuf inni kun immoo copy gochuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Copy nu gooti yeroo keessa click goona sanaan booda faayila keenya erga nu dhufee save goonaa jechuudha. Save godhaa. Inni itti jiru immoo staayiliitu jira. Staayil akkaataa maqaan itti bara inni kun staayil CSS save goonaa staayilii keenya kanas as dhufeen gara gadii kana chaatii lama asumarraan iddoo lammaffaa irratti copy godhaa. Sanaa booda fidee iddoo kanatti paste godhaa save godhaa. Ishee tana amma seennee haala daataa keenya kan index dot HTML kan ifa fakkaatan daqiiqaa tokko gaditti login page kana fakkaatu generate godhachaa jechuudha. Moor ifuma kanaan animate gochuu dandeenya waan barbaanne itti daballee generate gochuu dandeenya jechuudha. ChatGPT waan akkatti nama hojjetu yeroo baay'ee waan namaaf salphisu tokko jechuudha. Isa kana AI akkaataa nuti gaafanneen kan nu deebisu jechuudha. Isa kana immoo yoo barbaanne please even add images creation page on the above page yookiin yoo itti dabalu inni nu dabalaa jechuudha. Registration page sagar olii kanarratti na dabaluu jedhee forum kanarratti. Kanaa booda registration page linkii naa kaa'aa. Iddoo tokkotti roon akkana godhummaa full of one HTML CSS kana jechuun iddoo lama copy gochuun bakka tokkotti peejii tokko irratti naacaaf hin jedhamu jechuudha. Fuuldura haala salphaa ta'een copy goonee akka hin eeggachinu. Ishee kana fideen copy godhaa. Sanaa booda iddoo kana fideen HTML irratti kan hin banne iddoo kana dhufanii keessatti jira laayinii 100 chaatii tokko laayinii 160 kan kenne jechuudha. Osoo login godhu waan page kan refresh godhuuti gaafa refresh godhu registration page jira login page isa kan ta'e iddoo kan koodii akkaan barreessine sa'aatii meeqa kan irraa fudhatu chaatii tokko qofaan isa kan kennu jechuudha. Maal barreesse koodii kana yoo ilaalu
yoo ilaallan koodiin inni barreesse CSS walitti nuu qabee asuma fideera kalarii CSS akka nuti barbaannutti nuu kaaree zan konteenariin jira daataa akka barbaannutti arreenji godhee ofiisaa keenya fide jechuudha. Ishee kana barreessuudhaaf AI jiraachuu baate koodii yeroo dheeraa nurraa fudhatudha. Isa kana immoo yoo barbaanne maal gochuu dandeenya? Isin bifa salphaa ta'een akkaataa barbaannu arreenji godhee bifa hunda isaa dokumentii tokko isin kenna. Kanaaf koodii akkamitti jenereet gootu? ChatGPT akkamitti fayyadamna kan jedhu. Kun ChatGPT eenyumtu itti fayyadamuu danda'u? Inni biraa gara keessaa seennee haalaan ChatGPT loogiin godhu isheentu sign up jenna. Yoo akkaawuntii qabaanne loogiin goona. Yoo hin qabaanne sign up for free kan jedhutti seenna. Sanaan booda loogiin goonaa jechuudha. Gaafa loogiin goonu iimeelii keenya akka galchinu gaafata. Iimeelii galchinaa jechuudha. Gara keessaa iimeelii keenya filannee seennaa sanaan booda loogiin goonee gara keessaa galla. Erga loogiin goonee gallee booda maqaa nu gaafata. Amiin Dajanee Keejiin Moor waggaa 18 jedheen finish godhaa jechuudha. Yoo gadi buuftanii waggaa fakkeenyaaf waggaa 18 gamiin dirqama waggaa 18 jedhee guutuun qabaa jechuudha. Sanii ol ta'uu qaba waan ta'eef namni. Yoo sanii gadi ta'e ChatGPT nu fayyadachiisu. Daa'imaaf hin bannu waan ta'eef. You are almost there. Okay jennaan continue. Amma riil maal keessa jirraa akkaawuntii keenya keessa jira. Waan nuti hojjennu ChatGPT'n ni qabata information keenya. Yoo barbaanne asitti dhufnee ishee kanatti buunee temporary memory irra kaawwachuu dandeenya. Temporary chaatii jechuudha. Garuu chaatiin asiin dhufu hundi isaa temporary kan yeroo tokko kilikoo goone hin baddi. Yoo asitti buune wanta nuti dibuun kan chaatiin nu qabatu yeroo nuti barreessinu qofa deemaa jechuudha. Asitti gaafa hin bu'u garuu chaatii guutuusaa qabachaa deema ishee tana jechuudha. Isheen tun maaliif ta'e temporary memory akka istiriirra nu ta'e yoo barbaanne amma maal goona piroojeektii wayii kan asirratti amman dubbisaan argaa turre san maal jennee baranne yeroo kanarratti moduloota iddoo kana kan jiru hojiin hojjenne maalinni iddoo kanatti maal jedha fakkeenyaaf first AI application jedha piroojeektiin keenya man AI question answering system tokko AI question and answering system kan jedhu kana ishee kana jechuudha. Maal fayyadameeti isa kan fayyadamne OpenAI fayyadamne kamitti maal akka goonu nutti argisiisa. Ishee kan amma malaan godha iddoo kanatti jechuudha. First AI application ishee kana bira dhufnee daataa keenya kan akkamitti akka fayyadamu kuma jettutti biyya keenyaaf AI kan fideen iddootti geessitu. Lan kunis isilee ibsuu dandeenya. Implementation means the above information is assignment in below is a complete AI question answering system using front-end HTML, CSS, JavaScript, backend, Node.js, Express, AI Open, AI API feature, user interpretation, then AI return answer, error handling, modern UI, API integration. Kana nuti jechuun yoo laamtanam project structuring AI question answering system ida server.js qabna package.js qabna .env kennameera publiciin immoo index.html style.css script.js readme kenna projectiin keenya maalinni kan nuti ittiin deemnu maalidha javascript dha jechuudha fuulli isaa javascript fayyadamne develop gochaa jirra jechuudha. Jalqaba irraa projektii kee akkuma asirra jiru kanatti koppii goona. Isa kana koppii godheen gara min dhufa iddoo kan dhufeen paste godha enter create gooneerra. Akkuma inni asirra jiru kanatti deemna. Koppii qofa. Sanaa booda asitti dhufnee paste goona cd keessa seeneera. Ittaansinee init waan jettu dhufa init goonee enter jennee. Sanaa booda init godhee nu baasaa jechuudha. inni xaansee jiru npm dot maal jedha
install expressii koorsii dootiin fi OpenAI akka install goonu nu gaafata. Okee install godhe jenna. Amma daataa keenya install hojii eegalee jira jechuudha. Wanta nu barbaachisu nuuf eegalee jira jechuudha installation isaa. Sanaa booda erga install goonee finnee maaltu jira paakeejii hojjeessanii keenya maal fakkaata kan jedhu nutti argisiisa. Steepituu paakeejii hojjeessan. Ishee kana yoo ilaalle asirratti piroojeektii keenya duratti kanneen irraa waan ta'eef asitti dhufnee yoo ilaalle paakeejii hojjeessanii yoo ilaalle maal qabdi? AI'n keenya moo ishee kana install gochaa jira waan ta'eef install godhee jedheera. Ishee kana yoo ilaaltan AI question answering systemidha. Version 1dha. Description isa kana biraa jechuudha. Paakeejii loogii qaba. Loogii kana immoo yoo ilaaltan baay'ee of keessaa qaba. Kanaaf server documentation kee isa kana steepituu erga arganne ishee kana koppii godhaatii jedha. Akkuma jirutti bakka kana buusaa jedha. Iddoo paakeejii hojjeessan jedhu kana buusaadha. Nutis isuma qabna ammaa ishee kana finnee koppii goonee replace gochuu dandeenya. Tokkuma save goona koorsii kee dipendentiin keenya fi isaa waluma fakkaata waan ta'eef inni ishee kana maal jedheeni yoo barbaachisaa ta'e bakka main tokkosan ishee kana jechuudha. Main maal jetti main index.js server.js jennee kaa'uu dandeenya. Ishee kana jechuudha iddoo asitti bakka kanatti kan tokko dandeenya. Sanaa booda asitti aanee kan jiru immoo iddoo kanatti aanee kan jiru hundi isaa maal ta'a daataan akkuma jirutti itti fufaa jechuudha. Itti aansee steeppii lammaffaa irratti loojii filtireet gochuudha. Alatti jechuudha. Iddoo kana dhufnaa iddoo kanatti as keessatti new file jennee loojii filtireet goonu sanaan booda loojii fi keessa immoo maal ta'a kan jedhu itti dhufnee ilaalla. Ishee sanatu ta'a. Kana booda finnee iddoo kana replace goonaa jechuudha. OpenAI iyyuu OpenAI key here jedha. OpenAI key kana immoo akkamitti arganna kan jedhu as dhufnaa. Sanaa booda iddoo profile jedhu kan setting keessa dhannaa. Sanaa booda API key kan jettu barbaadannaa jechuudha. Or search gochuu dandeenya. System kanarraa personalize app jiran liinkiiwwan garaagaraa wantoota baay'ee isaa akka barbaadnutti itti hojjechuu dandeenya jechuudha. Kanaa booda yoo barbaanne maal goonu ammaaf akka iddoo jiru kan hunda isaa keessa deemee touch godhee isin agarsiisuun barbaade yookaaniif immoo maal jennee gaafanne asitti chaatuma deebisnee gaafa. How I can give open API open AI ChatGPT API key jennee gaafanne kiinaan jechuudha. ChatGPT keenya akka nu kennuuf. Zan ishee kana banii ChatGPT key gootu jalqaba dura OpenAI pilaatfoormii seenii kanuma inni jedhu kilik goone yeroo tokko sanaa booda loogiin goona akkaawuntuma keenya dura ChatGPT seenne sanii seennu sanaa booda gara peejii keenyatti nu galchaa jechuudha. Erga inni nu seensise pilaatfoormiin kun erga kan nu seensise booda maal fudhaa jette isheen steepuma jedhama hin deemna waan ta'eef dura kana banii sanaan booda gootu API keys kan jettudha. Key jettu achuma bani. Sanaa booda API key kan jedhu jira saba gadee API key kan jedhudha. Create new API key my key kenneefi jetti sanaan booda my key kenneefi remember lateral jedhuuni my key jedheeni sanaan booda default projectidha. Projektoota qaban kennimaan more default projectidha. Isa san create goonaa jechuudha. Create my key kan API key nu kenneera. API key keenya kana fudhannee koodii keenya keessa fidu jechuudha. Iddoo kanatti text jechuudha. Kiin keenya kanaa booda dalloonee save goonaa jechuudha. API key keenya arganne.
erga isa arganne immoo akkas goone edit goone argachuu dandeenya mallee kun API argachuu dandeenya ishee kan maal akka fakkaattu maayikii keenya kan anon never last used never run API keenya arganneerra sanaa booda immoo erga isa arganne maaltu itti fufaa ishee kana siin gadi alaaf API key keessan galchaa jettee galchineerra. Then erga isa galchine booda replace your API backending keenya server.js dha. Server.js keessa akkan akkuma jirti buusaa jedhanii isa server.js jedhu create goonaa jechuudha. Iddoo kanatti asitti dhufnee new server.js server.js keenya keessatti body iddoo kana jiru kan equal backending paste godhanii save goonaa. Sana booda gara gaditti galchinu. Ittaansi front-end dha. Public keessa seettoodha. Public record jedha. Public kan jettu folder jedhu. Second keessatti folder public jettu goonu. Sana booda public keessatti index jedhanii index jedha. New dha. Enter. Copy isa kana jedhamu copy jedhamu paste jedhamu save godha. Booda seenyerraa jechuudha. Itti aansinee public keessa style.css jedha. Style.css seenyu sanaa booda asitti dhufnee new style.css goone ishee kan dhufnee copy iddoo kanatti paste godhna jechuudha. Sanaa booda gara gadiitti galchina. Amma kan nu hafu maalinni public strict javascript fayyadamaa waan jedhameefi strict keenya fayyadamuu qabna. Asitti dhufnee strict kan naa booda fayyadaman dhufnee bakka kanatti save goone gara gadiitti gadaatu nuttaanee jiru maaliin run application. Hagam itti jiru. Kanaa booda terminaalii isaatti ni terminaal seekana bunni keekaa goonu. Inta siidhii inta locaalos kuma sadiirratti isa kana jechuudha. Application keenya isa kan fakkaatu. Ilaalta application baay'ee gaariidha. What? Yeah. What is AI? Jennee askaa goon. Ask. Thinkingii gochaa irraa. Thinkii godhee deebiin deebisa jechuudha. Failed jedha. Maaliif? Akkas jennee gaafii keenya maaliif failed ta'e? Failed ta'e jechuun amma daataa keenya alaaf maaf failed ta'e? Isa kana or terminaalii seenne browser irraa taabannoo jalqaba. Post JS keenya ishee kana server on is copy browser kana faccaaban jechuudha. What is AI? One ask. No failed to response jedha. Inspect happen. Inspect. Now data console jala seenne akkas gaafa gaafannu jedha. Iddoo kana ilaaltanii maal deebisu? Layoutiing keenya maaliin? Reload. What is AI? Question AI. What is AI? Previewing keenya immoo failed to get AI agent AI get response kan jedhu. Kan materiaalii keenya kana fuunee immoo eenyuuf kennina? ChatGPT waliin haasa'aa jiru kanatti. Isa kanaaf deebisnee kennina. Enter goon. Gaafa enter goonu then if your application shows failed to get AI agent, the problem is usually one of these. Check the server console. Console server keessan ilaalaa jedha. Console keenya rakkoon qabu. Ishee then open API key keessan check godhaa jedha. Ishee open API keenya
She opened API, make API error occur because account has no API credit qabaachuu qabdu jedha free miti jechuudha. Gabaabumatti API'n keenya iddoo kana kan jiru fiiliin keenya free miti jechuudha. Isheen tun amma daataa keenya walitti deebinee ilaallu maaltu jira API kiin keenya not form generate goone inni biraa immoo sababni inni ta'uuf maalidha? Ishee kanatti eegnee alaabta sababni inni ta'uuf at least daataa tokko nu deebisuu qaba. Eshi first sales free API key jennee gaafan. If by one no free OpenAI, you mean you can't find a free API key, your project fail because you do not have credit. That is common issue. Kunniin common issue dha waan ta'eef deebisuu hin danda'u more kaffalluuf malee nuun deebisuu jechuudha. Rakkoon isaa inni guddaanu tokko kana ture jechuudha. Maaliif yoo kaffalleef malee API isaanii kana faana hojii daataa nu deebisuu danda'u. Or database based ta'ee daataa nu deebisuu danda'a. Inni biraa immoo jedhu ChatGPT'oonni gaafii nuti gaafannee deebii nu deebisan baakilii isaanii fayyadamanii daataa nu deebisan jiru jechuudha. Haaluma kanaan AI'oota garaagaraa ofii keenya dizaayinii gochuu dandeenya jechuudha tireeningiiwwan jiranii. Karaa xaanuun immoo tireeningii xaanu irratti bal'isnee AI fayyadamnee akkamitti appilikeeshinoota garaagaraa hojjechuu dandeenya kan jedhuu fi piroojeektiiwwan garaagaraa Android aappiiwwan akkamitti hojjechuu dandeenya kan jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Waan faana turtaniif bu'aa bulaa deebanaa nagaan turaa baay'ee baay'ee.